Warqee yooyya nageenya sanbaraadha daadoo armallee geette bona wal gulyaatu ani jaarra goollisaati ardhallee dubbii gabaabdu tokko hin dubbadha as dhufi. Wanni ani irra dubbadhullee waan bona hammaantan gosti teenkee jirtu. Akka beektanii boni laayyinuu jajjabaate, horiin raachuu jira, namilleen akka malee fuula jajjabduu jira. Akkanaaniti duuba jaarran sila asiin duratti waan bonaa maal dubbatee jedhaniitiin hojjanna gaafatan taate, sirbi kaasiin dura ani dhaheetiin YouTube gubbaa kaa kana isan namni hedduullee agartan kaa onnee nam cabsitii jedhe keessatti laayyuu dubbadha hojja san ka hubattan taate. Gaafasillee wanneen hin jedhe dhawa tokko keessa wanni isiin jettu, namni gari loon horee yoo bonii dhufu deegaa fula durii galchuma, ammi immoo mana eegaa, mani dira qarrisee eegata sesseegaa, abbaa warra argatee farsootti wareegaa jette. Duuba Booran keessa nami gari loon horee horachaa dhaqee horachaa dhaqee gartee biyyeen isaalleen loon isaalleen fula dhoowwatanii, duuba gaaf boni dhuuf kaani horii kaan cufayyuu gartee oolaan irra fudhatee dabartiini. Nami akkas horii dhabe, duuba wanni inni ta'u eegeetti gartee fula duri galchuun horii kee jirkaani amma immoo maan ta'a, man nama eega. Namni hedduullee mala arguullee hin dhabdani, jaarrotii hedduuni man nama eetti. As dabartee gartee fula duri galchumaa amma immoo man eega. Mani dira qarrisee eegata sesseega. Hin beektaniiniti, abbaan warraa nam ulfinna qabu. Nam gartee warri fi qorqoratu. Hojja immoo warri fi keessaa bahee nami garii badee, wanni inni hojjetu yoo farsum dhugan calla taati. Jiruun hojjaa atiin dhaabbuu dhabde, wanni siin si tolchitu si yarsiti. Ulfinna kan keellee sirra fuutee warra kan kee keessallee si balleessiti. Dirii immoo nama akkasiillee guddoo jaalatu. Wanni akkasiitii fi gabayaa fiitiif fedha. Gabayaan tokko immoo ta farsooti. Gartee abbaa warra argatee farsoo itti wareegaa. Arti keessan laayyuu saniin jedhe. Gartee jaarrotee inni hedduutti rakkoo sun keessa gartee keessee bona gaaf bar 2016 17 jidduu kaani arguullee hin dhabdanii kaduri lafteenna namii gartee waan nam kadhatee harka nam dur qabate hin jirre, diraa Yaaballoo keessallee arguullee hin dhabdan kaafulaatiin teettutti nami guddaan jaarrotii namii uwwaallee cuftinuu dhufe ilmoo akkan naa tolchi, abba akkan naa tolchi jedheeti wanam kadhatu. Duuba ulfinni namirra fuuti. Iyyummaa waan hamtu. Wanni karaan isiin nutti hin dhuftulleen guddayyoonoo karaa bona kana, boni kunin immoo waan gartee rakkoo jajjabduu nu ta'eetiin akka nu hiyyummaa qabnu keessaa hin ba'an, akka nu guddan nu tolcheetiin artiggan nu qabuu jiru. Gosti ta'een waan kan keessaa akka baatuun mal'aachuu maltee, nami finna jabaatee harka ol qabateetiin hojjechuu malee, gartee wanni guddayyoon nami labsuun keessatti hojjechuu malillee akka inni hubadhulleetti bonii gartee kuniin hin dhufa, kuniin hojja waaqii jedhin dabra. Duuba sun yaayyuu dabrechaan achumaan dabreetiin nafu ammallee deebi'eetiin bonii dhufiitiin waan hin oolle. Ganna akka biyyattii baant trends isiin akka inni itti deemu jiru ganna afur afuriin akkanaan ta'ulleetti jira. Duuba wanni namni itti karoorfatee irratti hojjechuu malee lafteen keessaa bisaan. Bisaan waan guddoo. Waan sunillee namni itti jabaatee hojjechuu malee, ammatti immoo haq danda'an harka ol qabatanii namni biyyi kee jirullee ka lafa lafala jirullee wal qorqoratanii gartee harka ol hees hiyyatanii gam danda'an cufaaniyyuu gostaan bireechuu malanii wal qarqaaruu malanii. Gosti ta'in immoo waan dandeettan cufaan wal birejjaa jechuu fedha. Taawwanni dhibiin ammoo beektaanii hojjaa rakkoon tokko si dhufte akka nam kophaa nam tokkochaatiyyuu wayilee namiin gaafata, rakkoo kee jirtullee namiin beeksifta, ammoo ulfinni kan kee gadi lakkiftu. Namii waan biyya fafaan deemetti ilaalu hubachuullee hin dhabu, gartee rakkoo harkaa si qabdu gostan ta'eetiiniti beesis, akkan akkan jira, akkan kee jira jedhiin biyyaan jedhi, akka gargaarsi feetullee diidaa baaftee namatti himtullee dansa. Wanni ati tolchuu maliin ammoo ulfinni kan kee dhabdee ifirraa gartee fuutee akka nam dhaabbuu hin qabne, akka gosa dhaabbuu hin qabne ta'uu mallee akkasii warqee jajjabaadhaa, wal qorqoradhaa. Waaqii bon kanallee nu ulluusinna, gaalellee nu laaffisinna, waaqii nu roobee nu qabbaneessinna, lola yaasee nu obaasinna, horaa bulaa deebana qoomii dansaa.